Fayyisa. Yes. Yesuus Kiristoosiitu Maryamaa uumeen an jette ragaa barbaannee gaafa harkannu ragaan ammoo koottaa akka bifa keenyaatti nama inni uumnaa. Ayyee. Siiniyyuu Yesuusitu uume Maariyaam bichaa biti. Mee Efesoon boqonnaa 2:10 banime. Mee akkati karati fiidu si jala fiigaan oolu wanni siin jaru. Yesuus Kiristoos obsi Yesuus Kiristoos Maryamaan haadha isaati Waaqayyo abbaa isaati ilma Waaqayyooti erga jette Maryamaanii fi abbaa Waaqayyoo maal walii ta'anii jegaa fi xiyya barnaa deebisuu didde. Sana bira darbine irra finne Waaqaa fi uumamas jedhee Yesuus akkamiin nama uume jennaan Genetii tokko 25 kenne akka Yesuus ammaan kana siin uumeef naan uume immoo Efesoo boqonnaa 2 lakkoomsa 10 banime Kiristoos Yesuusin uumamtanii jaa. Mee dhaabbaddu jarjartee bakka biraatti nu taalanii baleessoo gaaffii gaafatamte deebisi amma laali Yesuus Kiristoosiitu Maryamaa uumeen an jette. Sume qalamaa fi waraqaa naaf idi qoy mee wayii si garsiisa. Qoy wayii si garsiisa Fayyisaa. Wanni naa himuu qabdu wanni gaaffiin kiyya maal seetanii beektaa? Fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos Maryamaa namni uume kan uume Yesuus Kiristoos bakka jettu underline sirraa barbaada. Tamam. Waliigalee? Dubbaddu. Yesuus Kiristoosutu Maryamaa uume qaal baqaal kaja'uun sirraa barbaadan siin jee kotta akka bifa keenyaan nama uumna kaja'u oduun taane. Ayyee Efesoon 2:10 naa dubbis. Yesuus siinirree uumeera ishee bichaa biti. Maal jette? Efesoon 2:10 dubbis. 12. Akka Yesuus nama hundumaa uumeen argita. Ephesians chapter 2 verse 10. Jesus is creating all the world. Obsibo. Imboyin ati gaafanii xiqqoo afaan ambiraa dubbadhu. Bar Ephesians chapter 10 hin qabu macaafa biraa fidi gurba. Chapter 2 verse 10. Miraabii 2 lakkoomsa 10. To maaliif fi waan walitti haasoyta. Ephesians 2 lakkoomsa 10. Okay, kana jaannu hojii harka isaatiiti. Hojii gaarii isa Waaqayyo duraan dursee qopheesse keessaa deddeebinuuf karaa Kiristoos Yesuus uumamne. Who's creating now you? Obboleessoo bar rakkoon teessan kanaa bar. Obsi. Atummaa nu garaa waasee barsiisa. Amma macaafa dhoo isaan jiru. Akkanatti nama dura qabu jiru. Na guddisa. Gudii namicha kanaa na guddisaa isin. Qoy Fayyisaa naa kan teemi. Anaat dubbisaa obsi. Naat dubbisaa obsi. Akki jedhu nuyi hojii harka isaatiiti. Hojii gaarii isa Waaqayyo duraan dursee qopheesse keessaa akka deddeebinuuf karaa Kiristoos Yesuus uumamne jedha. Yesuus Kiristoosiitu nama uume jedhamoo karaa Yesuusiin uumamne jedha. Karaa Yesuus uumamte ati. Addaam karaa Yesuus uumamte. Ani bar karaa Yesuusiin anis dhagay. What is the Lord translate? Afaan Oromooti beektan dallaniin. Dhagay. Ani bar yeroo hunda afaan Oromoo isin barsiisna moo macaafa isin barsiisna. Obboleessoo. Dhaggeeffadhu isin dubbisu. Obsi. Yesuus Kiristoosiitu nama uume jechuunii fi karaa Yesuusiin uumaman jechuun tokko. Amma yoo ati waan tokko uumte obboleessa kanatti uume jedhama moo Fayyisaatu uume? Kaliifiitu uume jedhama. Kaliifiitu uume. Yesuus Kiristoos Addaamin uumeera, siin uumeera, Maariyamin uumeera. That is the scripture. Kuni macaafa. Dhaggeeffadhu. No, macaafni kun kan jechaa jiru. Nuti hojii harka isaatiiti. Hojii gaarii Waaqayyo duraan dursee qopheesse. Keessa. Obsi. Na jalan dubbatin. Na jalan dubbatin. Sorry. Qopheesse karaa keessaa akka deddeebinuuf karaa Yesuus Kiristoosiin uumamne jedha. Yesuus Kiristoosiitu nama uume jedhamoo karaa Yesuusiin uumamne jedha. Karaa Yesuus uumamte ati.
Addaan karaa Yesuus uumamu karaa Yesuus uumamu sin karaa Yesuus uumame qoyati. Obsi karaa Yesuus uumame jechuun ilma namaatirraa dhalatte baatii sagal garaa keessa teessee akkuma Yesuus Kiristoos dhalatetti atis dhalatte karaa Yesuus dhalatte jechuudha. Karaa Khaliif bahe jechuun karaa fayyisaan bahe jechuun fayyisaan karaa kana isaatu tolchee jechuu miti obboleessoo. Mindii kee dammaqsi mindii kee dabal. That is the I am okay. My mind already the saved the believing. Ani khanaafiin bar. Ani khanaafiin Jesus Christ. Ani khanaafiin bareeso fayyisa. Yeroo si wajjin haasawu. Akka goona. Nam taalchisi. Seera dhaaban. Ati daqiiqa 3 dubbadhu ani daqiiqa 1 dubbadha. Okay. Daqiiqa 3 giyyanaa qabi. Daqiiqa 3 giyyanaa qabi. Itti fufi. Yoo daqiiqa 5 dubbatte irree ani rakkina hin qabu. Rakkoon qabu si jalan dubbadhu gaafa dubbattu. Kanaafiin obboleessoo karaa Yesuus Kiristoosiin mee macaafni kun obboleessoo obboleeyyan keenya warri as jala jirtan namni 193 macaafni kun kan jechaa jiru nuyi hojii harka isaati. Hojii gaarii isa Waaqayyo duraan durse. Waaqayyo jee malee Yesuus hin jenne. Waaqayyo duraan dursee qopheesse keessaa akka deddeebinuuf karaa Yesuus Kiristoos uumamnee jedha. Ani kan gaafadhe isaatu Yesuus Kiristoos Maryamaa namni uume namni sillee uume Yesuus Kiristoos naan jennaani Yesuus Kiristoos nama uumuu ragaa fidi jeen. Mee karaa Yesuusiin uumamte jechuunii fi Yesuus Kiristoosiin nama uume jechuun hanga gaaraa fi dachii adda fagaatte obboleessoo hanga samii fi dachiidha. Ani kanaafiin kiristaanni gaafa keessaa peenteen gaafa namni miila isin gaafate mataa namatti ni mina isinin jedhe. Yesuus Kiristoos bakka 150 keessatti ani hojii uumaatirraa hojii waa dandeetiitirraa hundarraa bilisaa. Ani wanni ni lafa tana dhufeef waan abbaan waaqni natti hime ergaa waaqaa natti hime isinitti himuufin dhufee humaa gochuun danda'u waa takka faraduu hin danda'u jechaa jira. Obboleessoo gaafa gaaffii si gaafata Yesuus Kiristoos ammallee bakkatti nama uume macaafa keessaa yoo qabaatte carraa biraa sii kan naa deebisi fitadhe daqiiqaa tokko dubbatammas. Ani sikoondi daqiiqaa bitti. Ega aggeeffadhu Yohaannis boqonnaa tokko lakkoomsa 2-3 si dubbisa. Inni kun jalqabumaa jalqabee Waaqayyo bira ture. ይሄ ቃል ከመጀመሪያም ከእግዚአብሔር ጋር ነበረ. The same word is the beginning with God. Wanti hundumtu isumaan ta'e. Eenyuun ta'a Yesuusin. Afaan Oromooti kun. Wanti hundumtu isaan ta'e. Gaarri kun Yesuusin uumame. Addaam Yesuusin uumame. Bishaan galaanni kun Yesuusin uumame. Wanti ta'e keessa isa malee kan ta'e tokkollee hin jiru. Fitaddeera. Ansi koondima 15 itti gargaaramame. I give chance. Fayyisa gaafa namni ammaas irra deebi'an siima yoo mataan sammuu fayyaa sin qabaanne na wallaanaa jedhe obboleessoo birrii wali guurree si wallaanne. Ani kan jedhe ani hospitaala firii gargaaramuu danda'a sana deemee ilaalama dhiiga Yesuus Kiristoosin nama fayyi. Nama maaliif naafaan dubbata gaafa carraa kiyyaa? Situn gaaffii na gaafattee naan sorry. Itti fufi daqiiqa 5 irree dubbadhu. Fayyaa qabaachuu baattuu sangaa nan fixuu du'uu si taa'e dhaggeeffadhu waan isin jedhu ani waa'ee Yesuus Kiristoos dandeettii uumaatirraa si waliin haasawaa jira. Yesuus Kiristoos dandee waa uumaa naan jechaa turte ragaa macaafa keessaa naaf hidhannaan ni dhabdee ati wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 fi lakkoofsa 2 lakkoofsa 3 waa hunda dura ture Waaqayyo bira ture Waaqa sagalummaa san Waaqayyo ture ammaas isa malee wanti ta'e hundi hin jiru maal Yesuus Kiristoos himi sagaleedha achitti maqaa Yesuus Kiristoos barbaaddeen hanqanne tochi keessa. Okay siibban wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 3 keessatti wanni Yohaannis jedhu wanni Yesuus jedhu ni jirti. Obsi Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 2 jette. Mee akkanumatti highlight si godha. Siif irra gaddeemaa jechuun hangaan ifi lakkoofsa 5 hanga lakkoofsa 6 hanga lakkoofsa 7 highlight si godha. Kaameeraa irra si gaddeebisa. Bakka kana keessa maqaa Yesuus yoo jiraate asirratti si qaba. Sagalichi jalqaba waan hunduma dura ture. Sagalichi Waaqayyo bira ture. Sagalichi ofiisaayyuu Waaqayyo ture. As keessa maqaa Yesuus jira.
Jira maqaa Yesuus. Okay, hin jiru. Inni kun jalqabumaa jalqabee Waaqayyo bira ture. Wanni Waaqayyo bira ture eenyu akka ta'e macaafni kun adda baasa. Khaliif moo Fayyisaadha moo Yesuusii ture. Dhaabbaddu achumatti maqaa Yesuus hin jiru as keessa. Wanni kun waan amantiiti waan ta'eef maqaa Yesuus dirqama yoo Yesuus ta'e maqaa Yesuus achi keessatti mention ta'uu qaba. Yoo kitaabni kun kitaaba dhugaa ta'e yoo kitaabni kun kitaaba amantii ta'e akka namni booda keessa dhaloonni dhufu irra wal gaaffiin jidduutti uumamneef Yesuus waanuma hunda ture Yesuus Waaqa bira ture Yesuus sanummaa Waaqaa jechuu qaba ture silaa macaafa amantii ta'e. Dabri bira inni kun jalqabumaa jalqabee Waaqayyo bira ture kan jedhu silaa Yesuus ta'e Yesuus kun jalqabumaa jalqabee Waaqayyo bira ture jechuu qaba. Wanti hundinuu isumaan ta'e waan ta'e keessaa isa malee kan ta'e tokkolleen hin jiru. Yesuus Kiristoos malee wanti ta'e tokkolleen hin jiru silaa wanti hundi isumaan ta'e jechuu qaba silaa Yesuus ta'e. Obboleessoo macaafa miilaa fi mataan isaa addan beekamne kana qabattee gaafa Yesuus Kiristoos as keessatti Yesuus Kiristoos sagaleen sun Yesuus Kiristoos naan jettu ani dhamaadha moo sammuun fayyaa nan qabdu moo duudaadhaan ani nama Waaqayyo bira argame tokko ture maqaan isaa Yohaanis jedhama. Mee eenyu waa'ee maalii dubbachuu jira macaafni? Dubbadhu sirraa banee dubbadhu. Ayyee eebbifamii Matsaaf Qudduusin waan inni dubbataa jiru isa jiraataa ilma Waaqayyoo ta'e isaan ilma namaaf cubbuu namaaf biyya lafaa dhufee akka qofa akka keetti beela'ee deddeemee isa fannoo irratti du'ee gaafa guyyaa sadii immoo du'a moo'ee isa ka'eedha. Kanaaf wangeelli Yohaannis eenyu akka barreesse hin beekamu isatti jettu ri'iisii isaa gararraadha. Wangeella gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa qulqulluu isa Yohaannis caafee jedha. That is why you are talking the bad word. Not talking bad word. That is the gospel. That is the truth. Sibiti, akakilen ababilenke wangela kana didadiyo. All the world. Garu Yesus jirata. Gafa kiyama garu isatu farada. Yohanes bokonna shan lakumsa diddamil lama kidubis. Abban nama tokotin farad. Ferdi hunduma Yesus itikennera. Jallatte jibbite dafkite dafkubate Yesus waka nama sa ta'e ufe isa qulqulluu isa nuuf garafame isa nuuf itti tufani isa du'ee gaafa ka'u bakka fe'etti mul'ata eddee nama jiru jira eddee ati jirtu jira sombi ke Yesuus Kiristoos hin tojo fitattee bataskaanan jiru fitattee raawwadhe daqiiqaa koyyuun keenyanku okay awwaan si gaafa ibnu tufufi Allah itti hufe Ibo ati nama mbira wajjin dubbadda kiristaanonni as keessa jiru carraa nan kennaaf jedhu. Okay rakkoon qabu. Fayyisaa. Nama mbira wajjin dubbadda. Gaafa namni caafii irra gee maaliif ceeta gaafii tokkicha kana deebisii bayi please. Tokkicha kana deebisi. Peente taateetta amma Yesuus du'ee du'aa ka'uusaa barteetta. Kiristoos Yesuusin uumamu keenya barteetta. Dhaggeeffadhu gaafii tokkicha kana deebisii bayi please gaafii tokkicha kana deebisi achi booda daddabaana nagaan okay. Kuni mana keenya eddeen ba'uun qabu. Bayin ni turtaa hanga barbaadde ni turtaa gaafii tokkicha kana kana deebistu kabajaan si gaafadha. Aya. Okay Yesuus Kiristoos Maryamaan haadha taatee deessee miti? Yes. Okay. Yesuus Kiristoos siif waaqaa miti? 100%. More than 100. 1,100. Okay. Yesuus Maryamaan haadha Yesuusii miti? Yes. Okay Maryamaan haadha waaqaati jedhime? Maryamaan Yesuus Kiristoos isa waaqa. Maryamaan haadha waaqaati jedhi sinjee Maryamaan haadha waaqaati jedhi. Isa Lukaas boqonnaa tokko lakkoomsa 43. Aboo si haadhu lukkisin joo waa'ee Lukaas waa'ee biraadhiif Yesuus Kiristoos haadha Maryamaan. Qulqulluuti Yohaannis guutame. Yesuus waaqa. Obboleessoo. Maryamaan Yesuus dahuu wayina haadha. Maryamaan Yesuus dahuu akka haadha taatee dahuu wayina haadha. Maal kana addunyaatu beeka baabliif quraanatu dubbata. Galatom thank you so much. Yesuus siif waaqaa miti? Siif irree waaqa seexanaaf irree waaqa yeroo. Naaf waaqa jedhe annaa waaqaa miti dirqiin bakka takka nan diibini waan nan siin jedhu dhaggeeffadhu Yesuus siif waaqaa miti? All the world chaayinaaf waaqa. Okay naaf waaqa jedhi. Ana bichaa biti. Gaaffii tana deebisaa jiru si waan ta'eef chaayinaa fi hindii walitti laagin gaaffii tana deebisaa jiru si Fayyisaa Yesuus Kiristoos siif waaqaa miti? Dhibba naaf waaqa. Okay. Maryamaan haadha waaqaati jedhime? Haadha Kiristoos Yesuus isa isheen deesse isa nama ta'ee waggaa 33 Yesuus Maryamaan haadha Yesuus haadha waaqa hiyyaati jedhi. Waaqayyoo
qodaa godhatee ishee keessa hafuura isaa keessa bushee qodaa malee miti qodaa miti yoo fade waan barbaade haa godhatu adeeroo waan isin jechaa jiru Maryamaan haadha waaqa kiyyaati jedhi. Aayee gaaffii tokko si gaafadhaanis. No deebis Maryamaan haadha waaqa kiyyaati jedhi. Maryamaan haadha Yesuus Kiristoos isa waaqaaf nama ta'e deessetti. Maryamaan okay Yesuus Kiristoos waaqa miti siif waaqa miti gaa yeroo san. Na waaqa. Okay Maryamaan haadha waaqaati jedhi. Maryamaan haadha Yesuus Kiristoos isa jiraata isa barabaraan gaafa qiyaamaa isa deebi'ee ofee faradu deessetti. Kanaafin Yesuus Kiristoos hin beeytan macaafallee hin beeytan mataan deemu jirtanii gaafa miilaan deemu akka namaatiin miilaan deemtan nu wajjin haasawaa onneen ta'e dhugaa bakka 100 meeqatti agartee jirti fayyisaa. Sabbuun kee yoo fayyaa si qabaate yoo onneen kee dhugaa amante san si fudhatte Yesuus Kiristoos yoo dhugumaan Yesuus Kiristoos jaalatte Maryamaan haadha waaqaati jetta turte hin jenne haadha Yesuus Kiristoos jechaa turte so Yesuus Kiristoos nama hagaa ture nyaachaa ture rafaa ture inni Wangeela Maatiyoos boqonnaa 7:20 takka keessatti namni mootummaa waaqayyootti galu nama hojii isa mootummaa waaqayyoo isa samii irra jiru san raawwate qofa isin garuu namni yaa gooftaa naan jedhu hundinuu azaaba seentan isiniin jedhe. Fudhatamuun fudhattu akka kiristaanni guutuun azaaba seenu asumarraa fudhadhu. Kiristaanni guutumaan azaaba seena. Macaafa tokkichaa kana. Gizee dubbatu ana wajjin dubbatu. Tiksi tokkichaa kana si dubbiseetiin. Tiksi tokkichaa kana si dubbiseetiin adda baana qoy. Maqaa Fayyisaa bichaa waamate warra kaanitti hin dubbatin. Qoy waan kana si dubbiseetiin addaan baana naafisin. Naafeeti waan kana adda si dubbisee akka kiristaanni guutuun azaaba seenu macaafni ragaa bahee jira waan ta'eef kana si dubbiseetiin addaan baana. Akkas maqaa khaliifiin hin dubbisa. Yesuus Kiristoos waan jedhu Yesuus jaalala abbaa koo isa waaqa irraa nama hojjeteetu mootummaa waaqaatti gala malee namni yaa gooftaa naan jechuun mootummaa waaqaatti hin galuu jedha. Amiin. Isa 22 irratti si dabra. Guyyaa isa dhumaa sanatti namoonni baay'ee yaa gooftaa nuyi maqaa keetiin raajii dubbannee irraa miti. Raajii dubbachuu jechuun maal jechuudha? Waggaa dhufu Kanaadaan deemta. Waggaa dhufu waaqayyoon amanatti hasaasee jira. Waggaa dhufu baankii kee keessa 500 amiin maqaa Yesuus Kiristoosiin raajii dubbannee irraa miti. Maqaa keetiin hafuurota hamaa baafnee irraa miti jedhaniin. Okay. Hojii aangoos maqaa keetiin baay'ee hojjennee irraa miti naan jedhu. Yesuusiitu kana jedhaa beekadhu. Ani immoo yeroo sanatti maatuma ani isin hin beeku. Isin yaa warra hamtuu hojjettan ija koo duraa badaa jedhee mul'inatti isaanittiin himaa jedhe. Isiniif Yesuus Kiristoos wallola guyyaa arra walloltan guyyaa Yesuus Kiristoos waaqa. Nabira yaa please can you give me time? I'm talking right now. Yesuus Kiristoos guyyaan Ibraa isin yaase walloltan guyyaa yaa gooftaa jettanii walloltan guyyaa maqaa isaatiin hafuura baastan walloltan guyyaa maqaa isaatiin raajii dubbattan walloltan guyyaa maqaa isaatiin aangoo hedduu dubbattan walloltan guyyaa maqaa waaqaa hojii waaqaa isa samii irra jiru dalaguu dhiiftanii hojii ilma namaa dalaguu eegaltanii akka inni isin hin jeeqne yaa gooftaa jettaniin hojii isaa hojii walloltan isin guyyaa sun azaaba seentan. Amiin summa amiin jai furadhu liqimsi bishaan qabbanaa'oon amiin. Aayee Yohaannis boqonnaa 14 lakkoomsa 1 irratti Yesuus akkas jedha. Yesuus ittuma fufee bartoota isaatiin garaan keessan hin raafaminaa. Waaqayyoottis amanaa. Anattis amanaa. ልባችሁ አይታወቅ በእግዚአብሔር እመኑ በእኔም ደግሞ እመኑ. Let us not your heart be troubled. You believe in the God, believe also in the me. That is enough. Nabiyoota keessa Abrahaam faa, Museen faa, Nugusni Daawiti faa takka natti amanaa. Waaqayyoottis amanaa kan jedhe tokko jiru. Yesuus Kiristoos waaqa ta'uu isaatti lapheen keessan hin raafaminaa. Anattis amanaa, abbaa koottis amanaa. Mana abbaa koo mana baay'eetu jira jedhe. Waan ati kiree hin kaffalle. Waan ati waan tokko kaffaluu hin dandeenye. Jaannata keessa akkasumaan bashannantu. An dhiiga kootis hin bite jedhe.
Ibruu kudhan irratti koi not yet. Ibruu kudhan irratti Kiristoos al takka dhiiga isaatii waan hundumaa fixeera. Namni Kiristoos ittiin amanne eenyu amantii kam keessaa dhufu jireenya bara baraa galuu hin danda'u. Maaliif? Abbaa kottis amana, anattis amana. Yesus waaqa ta'uusaa, Yesus nama ta'ee alachuusaa, Yesus Kiristoos guyyaa sadii du'ee du'aa ka'uusaa namni ittiin amanne mootummaa Waaqayyoon galu. Maatiyoos boqonnaa 28 lakkoofsa 18 irratti waaqa irrattis lafa irrattis abboon qabaa jedhe. He is a half glory. Thank you. Continue. Laale amma wanni ati dubbatte kana keessa ragaalee akka inni waaqan taane kanuma ati dubbatte kana keessaa si kanna. Think of thing jetti faranjiin yaadi dura waaqattis amana eenyu dura jedhe irra deebii dubbisime waaqattis amana. Think otun ta'in before you speak fast think. Lal o deebii kanuma ifii dubbista san tiksiisan dubbisime irra deebii waaqattis amana. Waaqayyoottis amana. Achuma dhaabi. Waaqayyoon kun kami? Isa Yesus Kiristoos biyya lafatti nu erge. Isa jiraataa ta'e. Hold on. Achina dhaabi. Maqaa isaatiin. Achina dhaabi. Eenyutu ergeette Yesus? Abbaa. Okay, Yesus ergamaadha kaa. Yesus isa waaqa ta'ee, isa nama ta'ee biyya lafaatti ergame. Boodaabi. Waadira tokkotti naasanii. Isa Yesus Kiristoos ergisan hin jenneeti. Isa Yesus Kiristoos ergisan. Waaqni abbaan eenyu jennaan isa Yesus Kiristoos ergisan hin jenne. Amiin. Barifuu kana meeqaan bitatte? Barifuu sana meeqaan bitte? Yesus Kiristoos kan ergisan. Isa waaqni tokkichi amma dhugaa agartee jirta. Baaybiliin akka jiru. Amiin. Naaf daddaan fitannee jira. Isa Yesus Kiristoos. Foolii bareedaa qaba jira. Kan Yesus Kiristoos isatti amanaa jedhan eenyu jennaan isa Yesus Kiristoos ergisan jette. Maqaa shittootiin. Fitanne addaan naafete. Deem kara garee uruufaa. No. An nama meeqaanii eegee baasanii na biraa deemaniiru. Eegee nama baay'eetu baasee deeme. Ani mataa nama nyaadde. Maatee beeknu. Fayyisaa gara garee uruufaatti ergaa please. Rakkinan qabu deemee quraana baradhaattis. Akkas. Amiin. Rakkinan qabu sun. Kanaafi obboleessa koo baay'ee nama dansaa disipiliinii baay'ee bareedaa qabdaa. Garuu ana caalaa Kiristoos jaallata. Gaafas afaan Oromoo jechuun. Aboo Kiristoosiif ani wal jaalanna inni obboleessa kiyyaam. Akka inni obboleessa kiyyaa jira. Akka ati hin jaallanne si gaafadha. Qoy. Yesuus nabiyyiidha. Okay. Nutti fufi. Akka mucichi wayii Ziyaad Umar kan jedhamu jala kana waan wayii barreessee ture. Tarkul mawjuudi talabul mafquudi ilaysa min al-hikma jedhe mucichi jala kana koomenti yeroo barreessa afaan Arabaatiin barreesse. Wanta jiru dhiisanii wanta hin jirre barbaaduun hikma irraa miti jedhee dubbate. Tarkul mawjuudi wa talabul mafquudi laysa min al-hikma jedhe. Wanta jiran barbaada wanta jiru dhiisanii wanta ammootiyyuu hin jirre barbaaduun baaba hikmaa irraa miti jedhee dubbate. Yaa Fayyisaa, ati wanta hin jirre barbaadutti jirta. Sagalee Lukaasii jedhaa sana fayyadu inshaallah kanan. Sagaleen ibnu kanuma dhiisi gooda rimootii dhagaatti neenitti guddisna dhaggeeffadhaa osaa. Fayyisaa ati waan hin jirre hin barbaadin ittiin waanuma ammootiyyuu jiru barbaadi. Yohaannis 14 kaastee turte. Iyyasuus Kiristoos waa lama dubbate. Waaqayyotti isa amanaa jedhe. Waaqayyoon inni itti amanaa nuun jedhe kuni waaqa kamii jenna? Waaqa abbaati kan Iyyasuusin ergee jedhe. Taadaa waaqa biraa kamii amannuuf ammootu ati waaqa biraatti nu waamtare. Kan Iyyasuusin nuuf ergee jette eeyyen nuti itti amanneetiin hin jirre. Iyyasuus ammootu kan Iyyasuusin erge sanitti amanneetiin hin jirre. Duuba hoo erga Iyyasuus Kiristoos waaqayyo sanii amanaa nuun jedhe itti qabxiin itti aanu Iyyasuus ammootu maalinnidha.
Yesus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 24 irratti namni dubbii koo dhaga'ee isa ana ergetti amanu jireenya bara baraa qabaa jedhe. Bal'inumaa wangeela Yohaannis boqonnaa 24 irratti dubbiin isin dhageessan kun kan koo mitii kan abbicha na ergeeti malee jedhee dubbate. Waaqayyo sanitti amanne Yesus Kiristoos ergamaa ta'uu isaa itti amanne Yesus Waaqa jettee garamitti akka nu waamtudha. Yeroo hundayyuu baasaa fayyisaa namni yeroo mayyuu sitti gubuu kan ta'u taate malee beekumsa sirraa hin argatu. Lammaffaa mootii ati sammuutti beekumsa namaaf hin jirtu maal malee walaa malee jechaadha. Garuu ati nama guddaadha. Nama ammootii nama caala hubatuu danda'u. Nama ammootiyyuu jireenya keetii fi guyyaa ammootiyyuu borittis ammootiyyuu yaaduu dandeettuudhaati. Kanaafiyyuu macaafa keessatti waan hin jirre barbaadde waan hin jirre ammootii qorqorteetiin giddiidhaan ammootii nutti kennuuf hin ta'in. Waaqayyoon Yesuusitti amanaa jedhe kuni wangeela Maarqos boqonnaa 12:29 irratti dhagayyaa Israa'eliin hundumaa irra caalu gooftichi Waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadhaa jedheetiin hin dubbatu. Gooftichi Waaqayyo keenya jedhe. Keenya erga jedhe lakkii keenyaa miti. Ati keessa hin jirtuu keenyuma qofa jettaani kophaa jedhe. Lakkii sirrii miti. Himni kun sirrii miti. Atillee itti waliin waaqeffamuu qabda. Waliin waaqeffamuu qabda jetteetiin Yesuus Kiristoos wajjin waaqessitaayi. No akkas jechuudhaan miti. Inni hundumaa irra caalu dhagayyaa isaa gooftichi Waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadhaa jedhe. Atis Waaqayyo kee goofticha kee garaa kee guutuudhaan jireenya kee guutuudhaan yaada kee guutuudhaan jaalachuutu siif ta'aa jedheetiin hin dubbate. Maaf waan hin jirre waan macaafni isin mirkaneessine waan sammuun isin mirkaneessine walitti ammootiyyuu qorqorteetiin nu fudhachiisuu deemte yaa Fayyisaa. Fixatte. Wanni ani amane kuni Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqulluu jedhama. Isa abboo ijoollummaa naa kenne. Akka jiru Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 16 Hafuurri Waaqayyoo hafuura keenya wajjin waliif galee ijoollee Waaqayyoo ta'uu keenya dhugaa hin baaja. Isa ufee natti dubbatu. Waan Fayyisaa hin dubbata. Abjuutii natti dubbata. Namaan natti dubbata. Yoon Baabilii dubbisu natti dubbata. Wanti kuni Waaqa eenyu wajjin walitti madaalamuu hin danda'u. Ogummaa beekumsaati argachuu hin dandeessu. Hojii ergamoota boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irratti Yesuus Kiristoos akka ta'e Yerusaalem keessaa utuu hin bahin eegaa achuma taa'a. Amma yoomitti amma humna argattanitti amma hafuura qulqulluu argattanitti. Wanti uni waaqessinu waaqa namoota wajjin warra dorgomu miti. Eenyu haa ta'u amantii kam wajjin iyyuu wal dorgomuu hin jiru. Wanti kun waaqa natti dubbatu. Waaqa hafuurri sana keessatti ijoollee Waaqayyoo ta'uu isa dhugaa nuu ba'uudha. Nooleejii eenyu wajjin irree walitti fiduu hin dandeessu. Waaqayyo akkasitti nu jaallateeti hafuura isaa wajjin uni abbaa jennee waamna. Abbaan foonii du'uu danda'a. Abbaan foonii si wajjin ba'uu hin danda'u. Kiristoos garuu lagatti ceete biyyatti deemte si wajjin jira. Inni kun Waaqa Fayyisaati. Ani akka kiristaanaatti si wajjin haasa'a. Ati akka amantii keessaa haasa'uu qabda. Waa tokkoon si gaafadha, waa lamaan si gaafadha. Tokko ofirratti. Sadii kudhan irree gaafadhu Kiristoos irraa. Kaati dubbatte Waaqa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluutti amanaa jette. Kanaan si gaafadha. Lammaffaa irratti ammoo Waaqni na wajjin dubbataa jettee turte miti? Yes. Takkaa Waaqni si dubbate? Yeroo kuma million time. Guyyaa tokko dhufu. Ibroota boqonnaa 1:1 irratti maal jedheetiin hin dubbate? Waaqayyo bara durii si'a baay'ee gara abboota keenyatti karaa raajotaatiin abboota keenyatti dubbateetiin hin ture jedhe. Bara isa dhumaa kanatti ammoo ilma qofaan nu dubbatee jedhee lafa kaa'e. Akkamiin dubbate jette Waaqni eessatti wal argite? Waaqayyo sagalee gizee amma Baabilii dubbisnu nutti dubbata. Karaa yoo barbaade karaa kirrii natti dubbata. Tokko gizee ani rafu hirriba keessatti natti dubbata. Ajjeefa dhugaa. Na gaafatte miti maalum na jala dubbata.
Ilaa ati wanni hin taane maal dubbatta si waaqayyo Rakkina qabu ati. Ati sana seera keeti si oowwa. Garuu gaafa ni dubbadhu ansi koondima dubbadhee sitti fida. Waaqni ko isa waaqa dubbatu. Waaqa komikeetii na wajjin godhu. Kanaaf inni naafin. Eenyuun sun isa karaa Yesuus ati namatti dubbata jette sana Yesuus abbaa keessa jira. Abbaan Yesuus keessa jira. Anaaf waaqayyo tokko jedhee Yesuus waaqa tokko adda baasuu hin dandeessu. Hojiin isaanii tokko. Yeroo takka saayilantii. Yeroo takka saayilantii fayyisaa. Waaqayyo natti dubbata jechuun kuni waan salphuma namatti hin fudhanne akkasumas ammootiyyuu waan ammootiyyuu ragaallee hin qabne jechaadha. Yaaduma akka ati itti amantu ni beeka waan ta'eef kanaaf anti faana haasawatti jira malee. Wanti ammootiyyuu waaqayyo natti yeroo macaafa dubbattu yeroo macaafa dubbisu waaqayyo namatti dubbata wanta jiran macaafa keessaa sin agarre. Yaada ammootiyyuu wanti nuti deemutti jirru macaafa keessaa baatee wanta dubbatu jirtu irratti hundaa'eetiin qofa si gaafatutti jira. Yeroo macaafa dubbistu waaqayyo natti dubbata jechuu isaayii agartee fayya. Gaaffii anti gaafadhe qofa deebisime afaanuma irratti yeroo macaafa dubbifnu waaqayyo nutti dubbataa kan jedhu gartee. Meeshii ragaa naaf kenni. Esa Roomee 8:26 nu dubbise. Ayyee dubbise. Kanaafi waan keenya hin dubbata. Gizee unir dadhabnerree inni kadhata. Yeroo macaafa dubbifnu waaqayyo nutti dubbataa kan jedhu dubbisime. Isa yeroo biraa sii fida. Waan hin jirre maafi dubbattaree akka nama inni kuni isa dhugaati waaqayyo inni lafa kanaaf samaayii kana uume hafuura kun immoo hafuuraaf dhugaatii isa waaqessidha inni immoo hafuura keenyatti hin dubbata natti hin dubbata kan nama biraan beeku fayyisa ati umriidhaanis ammootuyyuu nama guddaadha. Uni umriitii guddaadha that is the goal lakin waan kun natti dubbata buyya waan fayyisaa hin dubbata. Hin dubbate anis ammootii duudaa miti hin jenne hin dubbate iyyuu garuu yeroo macaafa dubbisan nutti dubbataa kan jedhamu san eessaa hin fuuteeyyiin sin jedha bar. Yeroo macaafa dubbifnu nutti dubbataa kan jette san eessaa fuute? Macaaf qulqulluu keessaa fuute yeroo biraa sii fiduu danda'a. Yeroo uni dubbifnu waaqayyo as nutti dubbata. Komikeetiin wajjin godha. Yoo ati sagaagilte akka ati sagaagilte. Yoo ati nama ajjeeste akka nama hin ajjeesne. Akka ati cubbuun goone gizee ati dubbattu eenyuma keetti dubbata. Fayyisaa laan ammaaf hin dubbatin waan ragaa hin qabne amma booda piliis. Rakkina hin qabu. Waanuma ati jaajii gootu hin qabdu. Ani wayii waaqa koo akka sirriitti dubbadda. Akka sirriitti namatti himaa. Kun immoo jireenya kiyya. Laa kijibuun ammootuyyuu haraama. Ani kijibaan jiru. Yesuus waaqa jechuun waaqayyo wajjin dubbata jechuun. Ishii bira dabarra. Kanaaf dhageeffadhama bira dabarra. Waaqa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu tokko isatti amannaa jettee turte miti? Yes. Waa'ee walgahii Efesoon gubaa'ee fa'aa waa'ee sanii inni quba qabda. Ati gizee achi turte ani achi ture gaafas. Okay, hin turre taarika dubbiste? Taarika yoo ta'e naaf inni barreeffamee dhufe kanatti macaafa qulqulluutti waan inni dabaluu qabnu waan inni itti hir'isuu qabnu naaf naa ta'ee jira. Waa'ee walgahii Efesoon gubaa'ee fa'aa waa'ee walgahii Niqiyaa fa'aa hin dubbisne? Yaa dubbisee sana ani waan isa mormuuf hin qabu. Waan mormituuf hin qabda jechi abbaa ilma hafuura qulqulluu tokko jedhamu kun yoom mirkanaa'e? Gaafa Yesuus Kiristoos biyya lafaa dhufee du'ee du'aa ka'u hanga abbaa kun deemaa isa sin barsiisu siniif erga inni jedhee isaa booddee abbaa ilma hafuura qulqulluu jechuudha tireeniitiidha wanti kun. Wanti kun addaan yoo mirkanaa'een sin jedhe. Ani guyyaa fe'ee haa mirkanaa'u. Garuu Yesuus Kiristoos abbaan ilmi hafuura qulqulluu waaqa ta'uu isaatti hin amanaa. Laan fayyisaa. Abbaa ilmi hafuura qulqulluu waaqayyiin kan jedheetiin mirkanaa'e kun bara kaminni jedhee si gaafatutti hin jira. Waggaa 2500 dura.
Way Yesus Kristos ni jira yoo yeroo sana. Yeroo Yesus ol ba'ee hafuura qulqulluun hin dhufe Pheenxeqoosteen jedhamu hojii awwaariyaa boqonnaa lama. Yeroo sanaatti ka'ee qofa akkeeffatu qaba. Maaliif na dura dhaabattati? Yeroo takkamee na dhaggeeffatu. Atumtiin waan jiru qofa dubbanna malee waan hin jirre ammootu hin barbaannu dhiisifayya. Ati akkas jechaa jirta beektaa sammuu kootii yaadii karaa ani si baase kana deemii na jechaa jirta. Kana beekti. Kan ibnuu dhiisi sammuu ibnuutiin hin dubbatin sammuu keetiin illee hin dubbatin wanta macaafarra barraa'ee jiru qofa dubbadhu. So Trinitiin jira moo hin jiru? Ayyasi gaafadha. Okay. I'm asking one question. Ask the question. Raajota keessaa namni abbaa ilma hafuura qulqulluu waaqa tokko jedhee barsiisanii jira. Kana qofan barbaada. Raajota keessaa namni waaqa abbaa ilmaa hafuura qulqulluudha tokko jedhee kan barsiisanii jira. Kakuu moofaa keessatti hafuurri qulqulluun nama lama irratti. Waan ansi gaafadhe raajota keessaa laata. Gaafii ansi gaafadhe qofa deema. Abiraam irraa hanga Iyyasuus Kiristoositti namni waaqa abbaa, waaqa ilmaa, waaqa hafuura qulqulluu tokko jedhee barsiisanii jiraayyaan sin jedhe. Hin jiru. Alhamdulillah. Kanumaan barbaada bakka. Barsiisni jaraa ishee maal ture? Barsiisni jaraa Jenesii 12 qabdee amma Maatiyoon ga'utti waaqa tokko sayyuu. Ashii galatume. Waaqa tokko hayyee waaqa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu kuni erga raajonni hin barsiisin eenyutu barsiisa? Hayyee Yesuus Kiristoos Abrahaamitti mul'ateera. Seera uumamaa boqonnaa 18. Abrahaami mul'atee ijaan kan jinni kanaa miti. Kuni gaafii kiyyaa miti maal taatee yaa fayyisaa? Kakuu moofaa keessatti Trinitii Jenesii tokkoof amma 11tti argatte. Isaa booddee iddoo Abrahaam waamamee waaqa tokko jira. Erga raajonni ilaalan raajotatti waaqayyotu dubbate. Maaruuf beekamaadha kun. Raajonni waaqayyo karaa ergamtootatti dubbachuu danda'a. Akka Museetti ammootu itti dubbachuu danda'a. Erga raajonni waa'ee Trinitii kana hin barsiisin eenyutu barsiise waa'ee Trinitii kana? Kakuu moofaa keessatti ampareellaadha. Yesuus shaadoo ta'ee dhufe. Shaadoo. Fayyisaa sammuun nagaa uumaa miti? Sammuun nagaadha miti? Glory Jesus Christ. My mind okay. Okay. Erga kas ta'e ammootuyyuu gaafii anti gaafadhe qofa deebisi. Raajonni erga hin barsiisin eenyu barsiise? Kakuu moofaa fi kakuu haaraa irratti dooktiriinsaa addaan jira. Laal ani kakuu haaraa fi kakuu moofaasis itti deebina. Maaliin addaa eessatti tokko ammootu itti deebina. Raajonni erga hin barsiisin eenyu barsiise kana qofa lafa naaf kaasa. Trinitiin argattu ati kakuu haaraa keessatti argatta. Kakuu moofaa keessatti Trinitii argatta. Laal fayyisaa ni barbaanna. Ni barbaanna. Raajonni erga hin barsiisin eenyu barsiise yinsin jedhe. Eenyu barsiise? Ufaatii Yesuus raajotatu dubbate. Dhufaatii Yesuus hin gaafanne khayr inshaallah kana. Anti time biti kakuu moofaa keessatti hin argattu jedheen sitti hime. Jenesii 12 qabdee amma Maatiyoositti hin argattu. Fayyee koo dhiifama naaf godhiitiin mee gaafii ansi gaafadhe maaliin naaf deebi'e mee gaafii ansi gaafadhe qofa naaf. Akkaati jette ergamoonni yookaan immoo warri ergaman keessaa maaliif Trinitiin barsiisne jettee na gaafadhe. Yaaduma nama mormuu jirtaa gammaa. Akkam? Su'aalii innis wal jawaabii jedhe namni yeroo dubbatu gaafii namaa hubatuun walakkaa ammootuyyuu deebitii jedhaniitiin lafa kaana hayyoonni yeroo dubbatan. Ani maaliif hin barsiisinii siin hin jenne? Raajota keessaa namni Trinitii barsiisa jiraa jennaan hin jiruu naan jette. Barsiisuu fi maaliif barsiiste jechuun addaan jira? Dhaggeeffadhu yaa fayyee dhaggeeffadhu. Erga raajonni hin barsiisin namni Trinitii barsiise eenyuun jedhee gaafatutti hin jiru. So kanaafiyyuu kakuu moofaa keessatti Trinitiin argitu. Kakuu haaraa keessatti Yesuus Kiristoos eddenni dhalatee du'ee. Ammas ni barreeffada dubbata. Dhaggeeffadhuuti. Dhaggeeffadhu taraa dubbanna. Kakuu moofaa keessatti Kiristoos yookaan gaaddidduu ta'ee dhufe. Gaaddidduu yoo jedhanii amma
Jenesii tokko 26 tireeditiin hin jira. Jenesii kudha tokko lakkoofsa 7 irratti tireeditiin hin jira. Dhaggeeffadhooti maa taraa dubbannu maa. Gaafii kan koko kanaaf deebisee. Qoyka dhaggeeffadhu wayii tireeditii kanatti yeroo Jenesii 12 ga'u Waaqayyo Abrahaamin waame. Kootu biyya kee keessaa bahi. Faamilii kee keessaa bahi. Listen taraan dubbannu taanaan atumti dubbadhu. Sorry. So saniif gaafii kan koo qofa yoo naaf deebiste qofa isin dhageeffadha. Yoo gaafii kan koo hin deebitin ammooti waan tajaajila irratti dubbachuudhaaf hin deemne qofa isin gaafadha. Tirinitiin hin jiru jettee kakuu moofaa keessa. Ani gaafiin kan koo hin jiraaf hin jiru miti. Ayyee hin jiru jennee irraan fudhadhee hin jiru. Erga raajonni hin barsiisin namni tirinitii barsiise eenyuun jedhee si gaafadha. Jalqaba irratti raajonni hin barsiisne naan jette. Qaama kanattiyyuu barsiisa jedhin ittiin natti. Malee waa'ee Yesuus Kiristoos akkanatti ture akkasitti ture akkana dhufe akkas ta'edha miti. Siif galee fayyisa. Gaafa qiyaamaa iyyuu naan galu hin ati jettu kun. Maaliif si galuu dida? Jallistee natti hin daga. Raaseen kiyyee min qabaata. Jallistee ani waa sitti himutti hin jiru waati gaafatutti hin jiru. Isumaatti gaafatti iyyuu gaafa ani sitti himu maaliif achi deemte maaliif as deemte. Indati dubbatu an sittanni mayi bro gaafa qiyaamaa naan galu garuu inni sitti himaa jiru kun sii galaa jiraatiif. Ananaaf gala wanta itti dubbattu hundiniyyuu barreeffatutti hin jira qalamaa fi daftarri na bira jira waan ta'eef jechuudha. Waan hundi daqiiqaa 5 waan hundi daqiiqaa 5 dura dubbannee isaatti barreeffatte keessa tokko natti. Ayyeeshii galatoomii. Waan ani barreeffadhe keessa tokkoffaarratti raajonni waa'ee tirinitiin barsiifne lammaffaarratti ammoo Yesuus Kiristoos bifa gaanxelaatiin ture jetteetiin turte kakuu moofaa keessatti jechaadha. Waa'een ammoo tiriniitiillee kakuu moofaa keessa hin jiru naan jetteetiin hin turte. Ani kana hundayyuu ilaalaan sirraan fudhadha. Garuyyuu gaafiin kan koo kanaayyuu miti hin jedheetiin si dubbisa si gaafatutti hin jira. Sana barreeffachuun keessa sirriidha yaadachuun keessa bareedaadha. Maaliif yoo qoyqa dhaggeeffatootis taraafu maaliif yoo Kiristoos waaqa ta'e ati hinaafte? Waaqa ta'e maaliif hinaafte? Laan hinaafuudhaan miti fayyee maali seete? Jalqaba irratti uumaan waa hunda uume lafa jira. Uumaa waan hunda uume dhiisneetiniin uumama hin waaqessinu takka jedhe. Wanni ani hinaafu yoo kan jiraatu taate Iyyasuus uumamni ammootii uumaan walitti hin waaqeffamu. Uumaa dhiiseetiniin uumama hin waaqessu. Akkamitti ammootii uumaa waan hunda uume osoo jiru akkamitti uumama wajjin waaqessa? Sammuun konkoo nagaadha. Hayyee fixatte. Eeyyeen fixadheetiin hin jira gaafii kan kosa naga'u garuyyuu Kiristoos inni biyya lafaa dhufe kun inni maaramirra dhalate isa waaqa ta'ee nama ta'ee foon uffatee isa tuffatame qoy. Fixadha qoyatis. Anke dubbatte biti. Qoyu an waaqa ko sittan dima isati gaafa qiyaamaa irra beetta faayisaa irraa agayeera jetta. Kanaafi an isa kana waaqessa. Yoon isa kana waaqessine ani nama qullaa magaalaa keessa deemu. Kun immoo waaqa jiraataa isa ta'e Yesuus Kiristoos. Okay, Yesuus isa waan hundumaa uume jettee turte gaafii kanaaf hin gaafadha ishii. Amma gaafii kana yookaan hin beeku naan jedhi yookaan ammootiyyuu nunqaa isiniitiin waan biraa dubbanna jechaadha. Sa'aatii gubaan oolu. Tiriniitii erga ammootiyyuu raajoon hin barsiisin namni barsiisa eenyuun fayyisaa. Tireeningii kan barsiise Yesuus Kiristoos. Tiriniitii erga raajonni hin barsiisin raajonni namni barsiise tokko illee hin jiru jette erga raajonni hin barsiisin namni barsiisa eenyuun. Trinity is the commander. Yesus itu ajaj. Yesus itu barsiisa. Erga raajonni hin barsiisin namni barsiisa eenyu? Yesus Kristus. Raga.
Yohan Matthew chapter 28 verse 19. No dubbis. Deemaatiin maqaa abbaa ilmaa fuura qulqulluutiin cuubaatiin saba hundumayyuu barattoota gogoodhaa godhe jedhe. So. Waaqa abbaa ilmaa fuura qulqulluu tokko kan jedhu achiin jiru fayya. Abbaati ilmaatiin hafuura qulqulluuti jechuun inni kun egaa the key the qulfii tireenintii Kiristoos komaandaa disipoosaatti deemee jechuudha. Amma Yesuus cuuphame miti. Yee cuuphame. Maqaa maaliitiin cuuphame? Maqaa eenyuun iyyuu cuuphame? Maqaa maaliitiin cuuphame jedha namni yeroo cuuphamu maqaa abbaa ilmaa fuura qulqulluutiin cuuphama. Yesuus maqaa maaliitiin cuuphame? Yesuus inni waaqa. Garuu seera tana raawwachuuf seera warra Yihuudootaa qoykaa. No. Fayyisa kan cuuphame waaqa. Isa waaqa ta'e nama ta'e Yesuus Kiristoos kan cuuphame waaqa moo nama? Sa'aatii kurrii ajjeeste beektaati. Falfalaa qabdaati. Wayee. Laasanii miti kan cuuphame waaqa moo nama? Namaaf waaqa isa ta'e Yesuus Kiristoos. Eeshi maqaa maaliitiin cuuphame kan cuuphame? Maqaa eenyuun iyyuu hin cuuphame. Maaliif cuuphame ree? Because of the law, Sharia sana raawwachuuf. Eeshi erga shariyaa raawwachuuf ta'e namni yeroo cuuphamu maqaa abbaa ilmaa fuura qulqulluutiin cuuphame. Yesuus maqaa maaliitiin cuuphame? Namni sana bichaa biti maqaa Yesuusiin ayyuu gara caalaa cuuphame. Hojii ergamoota boqonnaa 19 lakkoofsa jaatti yoo dubbiste Paawuloos akkasii. Qoy mi'aati. Wait. Rakkataa. Na dallansiisaa jirta. Qoy hin fitadda. Yeroo an fitaddi dubbadhu. Akkamitti si dallansiisa? Situ na qoy aggeeffadhu. Hin fitadda. Ishee adi dubbadhu irratti pooyintii irratti narraan qabin. Jennaan sini hafuura qulqulluu guutamtaniittu jennaan lakki uni cuuphaa Yohaannis cuuphamnee jedhan. Lakki Yohaannis cuuphaan suni inni Old Testamentiidha. Yeroon isa darbeera. Maqaa Yesuus Kiristoosiin cuuphamuu qabdu. Egaa inni cuuphu afaan haaraa dubbatan, afaan profeetii dubbatan, afaan Oromoo isa hin taane, Amaariffa Ingiliffa kan hin taane, afaan isa gubbaa dubbatanii jira. Kanaaf maqaa eenyuun cuuphaman? Maqaa Yesuus Kiristoosiin cuuphaman. Yesuus maqaa eenyuutiin cuuphamedha bara? Inni maqaa baluutii iyyuu hin cuuphamne. Baabilee keessa hin barreeffamne. Maaliif cuuphame ree bishaaniin akkanumaan? Shariyaa sana shariyaa seera sana guutuuf. Shariyaa kam? Gisee intini cuuphaa Yohaannis bira deeme lakki ani siin cuuphama malee. Seera kam guutuudhaaf siin jedha seera kam guutuudhaaf cuuphame? Seera yeroo Yohaannis cuuphaan Yordaanos keessatti cuuphuu seera sana qalbii. Seera Yesuus seera Yohaannisiin bula moo Yohaannistu seera Yesuusiin bula? Yesuus seera Yihudootaatiin bulaa ture. Amma waggaa 30. Seera Yihudotaatiin bula. Yihudonni seera Yesuusiin hin bulan. Yesuus seera Yihudotaatiin bula. Amma waggaa 30tti isaanin seera sanaan bulaa ture. Okay. Eshi galatoome. Thank you. Gibira kaffali jennaan irree gibira kaffaleera. Kaffalu rakkoo tokkoon qabuutiin ani nan galchuutiin hin baru waaqayyo gibira namoota wajjin dubbadhu wangeela barsiifati. Xiqqoo sirraa qabaddeen waa hojjedha. Okay, no problem. Gaafiinti gaafatutti hin jiru. Seera keessa boqonnaa lakkoofsa 4 irratti waaqayyo waan Museetti dubbate tokko hin jiru. Wangeela Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 28-29 irratti wanti Yesuus dubbate tokko hin jiru. Waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadha jechuun maal jechuudha? Waaqni an biraan hin jiru jechuudha. Keenya jechuun maal jechuudha? Keenya jechuun kan keenya jechuudha. Yesuusis keessa jira miti? Yesuus hin jiru. Yesuus hin jiru saba Israa'eeliif dubbatame. Keenya jedhe Yesuustu keenya jedhe. Yesuustu keenya jedhe. Yaa achi keessa Yesuusi waaqa koo waaqa keessanis jedheedhaan. Kan hin gaafanne. Yes. Kan Yesuus keenya jedhe kun maal jechuudha? Keenya jechuun an keenya jechuudha namoota baay'eef naaf irree siifis.
Yesuus illee keessa jira jechuudha mire. Kophaa isaa jechuun maal jechuudha? Kophaa jechuun Waaqayyoon keenyaaf kan Yesuus ta'e sun kophaa jechuun maal jechuudha? Kophaa jechuun only one single singili tokko. Eeshi gooftaadha jechuun maal jechuudha? Yesuus jechuudha. Kana afuura baaba. Ila gaafattiin mataa sitti mabar. La ilaha illallah. Waaqayyo akkas jedhee laafayyee. Waaqayyo gooftichi kophaa isaa yoo nama biraarree argattan ol gashaa ani immoo xiqqoo otuma hojii hojjedhu. Aliin kun akkam naguma moo rafaa jira aliin? Aliin isa duriiti moo nama biraadhaan? Hasbi Allah wa ni'mal wakiil. Akkasii fayyisaa la'eeshi adii koo inni dubbistaa kanumaan xumurame. Dubbadhu. Qalbii nama kanaa. Waaqayyo gooftichi keenya kophaa isaa gooftaadha kan jedhe Yesuus himi. Yes, of course. Waaqayyo kanaan ala Waaqayyo biraan jira. Yeesoo waaqa hafuura qulqulluu waaqa aanko sadii kan qonnaa barbaadu. Dubbiin kun sirri dubbiin Yesuus dubbate kun sirrii miti ka. Lafa sirrii. Maan gooftichi keenya Waaqayyo gooftichi keenya kophaa isaa gooftaadha osoo jedhu moo? Waaqayyoon agarsiisan nootoorkii otuun qabdu ta'e har'a na wajjin haasota. Laa ana malee Waaqayyo kan biraan jiru jedhee bira Waaqayyoon Yesuusii fi namni waaqessu. Yohaannis boqonnaa 10 irratti immoo anaaf abbaan tokkoo jedha. Abbaa fi Yesuus tokko Yoosefii fi Yesuus tokko Yoosefii miti abbaan isaa. Yoosefii miti Yoosefii hin guddise. Inni dafee Yoosefii miti. Yoosef bicha miti Yesuus abbaa baay'ee qaba. Ma Yoosefii fi Yesuus tokko rakkoo tokko hin qabu Yoosef abbaa isaatii miti. Isa waaqa samaayii kanaaf lafa kana uumu. Filosoofii sana dhiisati. Filosoofii miti Yoosef abbaa Yesuus miti. Waaqayyoon jeen anaaf waaqayyo tokko. Wanni ilaal fayyisa akka gootu wanni mana keessaa abbaa galchu ilma hangafa siin galcha. Yesuus Kiristoos hangafa ilma Maariyaam waan ta'eef jechaadha. Abbaa fi Yesuus tokko yeroo jedhamu Yesuusii fi Yoosef tokko. Teoloojii sana eessatti barattee hojjetan? Yoosef abbaa Yesuusii waan ta'eef jechuudha. Stop. Suni philosophy. Stop jechuun pointi. It is no philosophy. Waanuma lafa jiru dubbanne waan ta'eef jechaadha. The religion of the philosophy. Yoosef abbaa isaati moo abbaa isaati miti? Abbaa isaati. Okay, abbaa isaa argatee anaaf abbaan tokko jedhe moo hin jenne Yesuus? Yoosefin hin jenne waaqaan jedhe. Maaltu waaqa waan jedhamu achi jira? Ayyee Yoosef kan jedhamu achi jira. Taadhaa kanaafiyyuu nuti kan beeknu abbaa Yesuus Kiristoosii fi haadha Yesuus Kiristoos Yoosefin kan ammootiyyuu abbaa Yesuus Kiristoos ammootiyyuu ilma waaqaatii nutis ammootiyyuu ilma waaqaatii kan jedhu nu uumeeti. Ayyee. Taadhaa kanaafiyyuu anaaf abbaan tokko kan jedhu uumamaa fi uumaan tokko hin ta'an. Anaaf abbaan tokko kan jedhamu uumama lamaantuyyuu ammootiyyuu tokko ta'a maaliin jennaan yaada. Tarii humnaanis ammootiyyuu tokko ta'uu ni malanii tarii walirra caaluunis ni mala. Yoosefii fi sammuu keenyaati wayii Yesuus kun sammuu keenyaati oli abeetta. Kanaaf anaaf abbaan tokko yoo jedhu waaqaan jedhe malee Yoosef bira. Maalittiin beekte waaqaan akka jedhe maalitti beekte? Yoosefin jechuusaa akkamiin beektati? Ansi gaafa dhunaaf deebisiitti ansiifan deebisaa. Akkamitti beektati waaqaan tokko ta'u Waaqayyo eenyutti ana qixxeessitu eenyu wajjin wal fakkaanna jedhee dubbata. Ani ittiin bare Yohaannis boqonnaa 5:22 irratti. Yohaannis 5:22 irratti dhiisiitiin Yohaannis 10:30 irratti Yoosefii fi Yesuus tokko akkamitti ammootii Waaqayyoo fi waan tokko jette. Inni kun akka jedhu Waaqayyo nama tokkotti hin faradu firdii hundumaa tokkicha ilma isaatti dabarsee kenneera. Waa'ee firdii fayyisaatti nagahuma qabdu yeroo tokko sirra dhoyti. Yohaannis 10 sana sii deebisaa jira. Yohaannis 10:30 sana sii deebisaa jira. Yohaannis 31 irratti ishee anaaf abbaan tokko jedhe Yoosef abbaa Yesuus moo abbaa Yesuus miti? Abbaa Yesuus jedhameera. Ilma Yoosef jedhameera Yesuus.
Eeshi galatoome. Yesus ala jiraata moo daggala keessa jiraata? Yesus. Maal jette? Yesus daggala keessa jiraata moo ala jiraata? Mana jiraata? Alaaf daggalli tokkuma. Okay. Wannoo kana haadhumaaf abbaa isaa bira jiraata miti? Yesus mana keessa jiraata moo bosona jiraata jechuu barbaadde? Mana keessa jiraata. Bakki teema haadha isaati. Bakki teema haati isaa Mariam jedhamtuu fi abbaan isaa Yoosef jedhamu jiraata miti? Yeroo tokko garuu ani mana hin qabu jedheera. Simbirreen galatoome malee waan nyaata malee jiraata iyyuu miti. Gaafa sayitaan harka ture sana qofa mana hin jiraatini. Amma anaa fi abbaan tokko yeroo jedhu Yesus Kiristoos ilma hangafa Mariam miti ni amantaa kana. Boqol. Okay. Yesus Kiristoos Yoosefiif erga hangafa ta'e ilma Yoosefis hangafa erga ta'e Yoosefii fi Yesus tokko miti jettee hin amantu ati? Ati abbaan kee tokko? Eeyyan tokko. Akkamii? Akkamitti jechuun galatoome akkamitti jechuun kan jechaadha. Uumamaanii osoo hin ta'in jechaadha. Yaadni kootii fi yaadni abbaa kootii mana sana keessatti jechaadha tokko jechuudha. Dhimmi abbaa kan koo ilaallatu achi keessatti anani hin ilaallata bakka abbaan koo hin jirretti jechuudha. Bakka abbaan koo hin jirretti ilmi maatii keenya ammootiyyuu ana ilaallata. Amma namni tokko yoo waan wayiitiif dhufu taate anaaf abbaan kiyyayyuu tokkootiin yaada keessan himadhaan jedheetiniin yaada nama sanii ammootiyyuu nama maatii keenya barbaaduraa dhufe irraa hin fuudha jechuudha. Kanaafiyyuu Yesus Kiristoos Yohaannis 10:30 irratti anaaf abbaan tokko yeroo jedhu anaaf Yoosef tokko yaadaani malee uumamaa keessatti miti. Kanaaf Yesus Kiristoos abbaattis amanaa nattis amanaa ta'ee akkuma ati jette amma yoo mana keessa dhufee yoo aggeeffadhu baatis maaliif narratti aggeeffadhu yoo amma baadiyyaa jiraatte yookaan harree yookaan gindii yookaan immoo waan hojiif ta'u yoo abbaa kee gaafadhee kenni yoo si jedhe ati naa kennita. Yeroo ani meeshaa tokko fudhachuu fi abbaan kee naa eeyyame yoo ati mana immoo jiraatte ani sirraa meeshaa sana fudhachuu danda'a. Akkasuma akkas miti. Maal jettee irra deebi? Ani amma abbaa keetii waan tokko gaafadha. Gindiis haa ta'u yookaan immoo harrees waan ergifamu tokko. Deemi micaan kun mana jira sii kennaa waan kana immoo itti himii yeroo ammaa immoo silkiin iyyuu jira wal agarsiisuun jira. Yoo abbaan kee waan sana faayisaaf kenni jedhee naa kennita moo hin kennitu? Siifin laadha. Siifin kenna. Kanaaf Yesus Kiristoos Waaqayyo jaallatee tokkicha ilma isaa cubbuu biyya lafaa kana fayyisuuf nuuf erge. Ani sanii yoo si gaafadde waa'ee tokkummaa jaraa sanii si gaafatu. Zeeffita kun ani beekta baay'een dubbadhu. Kanaaf Waaqayyoo fi Yesus Kiristoositti tokko malee Yoosefii fi Yesus Kiristoos tokko miti. Tokkoffaa Yoosef abbaa qaba haadha qaba nama akka koof akka kee dhalateedha. Yesus Kiristoos hafuura qulqulluun dhufee Maariyaam keessa bulee isa Waaqa qulqulluu isa jedhame kanatu yeroo qabxii takkan siif dubbisa. Sagaleen kun jira mi fayye? Fayye sagaleen kun jira? Ni jira. Sagaleen kee akka boombiitti jira. Namni reefi maashaallah sagaleen kun sirraati miti kaliifa. Maanatu sii kadhate miti. Sirraa jira. Maashaallah. I pray Jesus jechaa ture namni. Yesuus ماشي بسم الله Galianis bukan oke Jashan
Okay. Abbaadhaan Waaqayyo keenya ni jedha miti fayyisaa namni. Fayyee. Maalitti? Abbaadhaan namni Waaqayyo keenya ni jedhee dubbata miti. Abbaati? Abbaan Waaqayyoodhaa jedhanii dubbatan miti irra. Okay. Ergamootiyyuu Waaqayyo jedhanii irraa dubbatan. Isa malee Waaqayyo kan jedhame kan biraa ni jira. Abbaa kan jedhamee dubbatame? Abbaa malee Waaqayyo kan jedhame kan biraa ni jira hin jedhe. Mee waan kana irra deebi sin hubame. Abbaa malee Waaqayyo kan jedhame kan biraa ni jira. Eenyuun? Yesuus Kiristoos. Eessatti? Yohaannis 27 moo 28 irratti Toomaas akkas jedhe. Ati waaqa kooti. Waaqa kooti hin jenne. Hayyee mee akkee dubbise. Waaqni sagadeera. Ati na argitee amantee warri nan argin immoo amanan ammam eebbifamoo ta'e. Waaqa kooti hin jenne hin jedhe. Koi hayyee Maatewos boqonnaa 5 irratti 15 hin jedhe kan Yohaannis. Isa hin jedhinaati isa di dubbadhu na jalan dhaabati ni hin jenne jette biti already raawwanneerra amma Maatewos Waaqayyo kooti hin jenneen ka. Sagadeef immoo sagan. Achi biratti sagadeef kan jedhu nageerre. Attee ilaalta koi fitadheef sitti mammas Maatewos boqonnaa 15 irratti Yesuus namni eenyuun na jedha eenyuun jedhanii na waamu jennaan ati ergamaa ati warra kan sana keessa sana jedhan garuu Phexros akka jedhe ati jiraataa masiisa taate ilma Waaqayyooti jedhe. Kanaaf Yesuus waan qabxii isaanii sitti deebina. Qabxii isa wangeelonni afran iyyuu hiika dubbii garaagaraa. Tiyos jechuun maal jechuudha? Maal jette? Tiyos jechuun maal jechuudha? Tiyo. No, Phexros. Phexros? Tiyos jechuun Giriikiidhaan tiyos jechuun waaqa jechuudha. Ayyee. Waaqa jechuudha moo waaqa jechuudha miti? Garuu ani sanan nu banne dhiifama wajjin. Okay. Phaawulos Seexaana waaqayyicha jedheen. Ayyee. Seexaanni waaqa ta'uu ni danda'a. Horiin iyyuu waaqa jedheera Yesuus Kiristoos. Gantaan ati waa ittiin bitattu waa ittiin waa gurgurtu mana ittiin bitattu horiin kun waaqa. Fayyee galatoomshi Rabbi si haa gajjachu. Ameen. Du'aa hin hafuun. Rabbi si haa gajjachu wallahi. Yesuus Kiristoos Roomee boqonnaa 10:9 dubbifadhu manatti salaata kee salaatii garuu Yesuusin amane laphee kee. Fayyisa bakka adiifi maaliif ani Yesuusitti ni amanaa? Haya. Atis garuyyuu jabaadhu garuyyuu I think yeroo tokko jechaadha namni uumama ofiitiin uumama ofii isaatii irra uumame kana irratti wanta wayii xiinxalleetiin uumaa isaa kan addaan ni baafata. Uumamaan kun akka uumamaan adda adda ta'e akka mootii qaama tokkoon iyyuu walitti hin fakkeeffamne jechaadha. Baazawee nama ammootiyyuu waa hubatus danda'u yaadas ammootiyyuu namaaf kennuu danda'u yaadas ammoo namarraa fudhachuu hin danda'u jechaadha. Namni dogongora ofitti beekeetiin yeroo tokko ofii isaatii irraa haasaa nama biraa dhaayee hin eegu jechuudha. Akka sanii galatoomi.